Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota kiyya. Waan gaafii natti ta'ee deebii itti dhabee yeroo dheeraaf na dinqee sammuu kan koo na cinqe. Ka isinillee dinquu fi isinillee cinquun shakkii hin qabne tokko gama keessan dhiyeessuu barbaada. Oromoon, hayyoonni Oromoo yeroo mammaakan maal jedhanii? Wal fakkaataa wal barbaadaa jedha. Faranjoonni illee "Birds of the same feather flock together" jedhan. Waa malee waan kaasanii mammaakan waa himanii akedha, waa tufanii mammaakan waa himanii san. Kanaaf wanni waan kana kaaseef maalidha? Yeroo addunyaa tana keessatti lolli yeroo dheeraadhaaf geggeeffamaa ture, akkuma beekamu lola jidduu Filisxeemiitii fi Israa'eliitti geggeeffamaa ture. Cinaan namaa gara Filisxeemii goree, cinaan namaa gara Israa'elii goree, deeggarsa isaa ka abbootii amantiillee ammaa Waaqni sin gatu, kunillee Allahan sin gatu, kunillee Egzaabir ayxilishim jedheetii waan garaagaraatiin yaada ofii dhiyeeffata. Wanni gaafii natti ta'e maali yookaan wanni gaafii sitti ta'e maali jechuun keessan hin oolu. Wanni gaafii natti ta'e, Filisxeemonni warri Rabbitti amane yeroo deeggaru ragaa haqaa qabatama duniyaan kamuu hin mormine qaba. Garuu warrummaan Israa'eliin deeggaru suni waan inni sababa inni deeggaruuf naa galuu dadhabe. Maaliif yoo ka jedhamu taate, inni jalqabaa amantiin biyya Israa'elii keessa jiru 73% yookaan miiliyoona 7f wayii Yahudaadha. Miiliyoona 1.7 eeganaa ammallee Muslima. 200,000 wanni hin geenye ammoo Kiristaana. Wanni gaafii natti ta'e maalidha? Warri biyya keenya dachii Itoophiyaa tana keessa jiru, warri lammii keenyaa ka warra Israa'eliitii fi lallabee shubbisee tumsa jaraatii hawwu suni amantii walitti qabani moo, sabummaa walitti qabani moo, aqiidaa jaraattu walitti gale moo, maaltu isaan cinqinaan dhibee isaaniitii dhibamanii rakkoo isaaniitii eeganaa ammallee wayatan laata? Yeroo barbaadu deebii takka qofa argadhe. Sunis maali yoo ka jedhamu taate, mammaaka warra kennaa tokkotu jira. "የጠላቴ ጠላት ወዳጄ ነው" jedhan. Diinni diina keetii saahiba kiyyaa jedhan. Adaa warri Yahudaa deeggaru waan amantii walitti qabatanii qabaniif osoo hin taane, sababa warra Rabbitti amane jibbaniif qofa Yahudaa deeggaran. Mee calculation yookaan herreega kamiin namni amantiin isaa ka biroo nama amantii biroo akkamitti deeggara? Namni sabni isaa ka biroo nama saba biroo akkamitti deeggara? Nama sanuu diina. Yahudaan diina Rabbiiti, diina Muslimaati, diina Kiristaanaati. Kana namni hun shakkuu bar. Maaliif yoo ka jedhamu taate, Nabi Ciisaa alayhi salaam namni ajjeesuudhaaf yaale dhugaa jirtutti Yahuda. Akka warra Islaamummaan ala jirutti ammoo namni ajjeese jedhameetiin himamu Yahuda. Silaa gumaa Nabi Ciisaa ka isaan Yesuus Kiristoos jedhan san nuu kafalaa jedhanii gaafatuu malee eegana saahiba keenna jedhanii deeggaruuf hin deemanii ture. Maaliif deeggariniree jennaan, "أتواصوا به بل هم قوم طاغون." Eegana yoo networkiin jallinnaa walitti fide malee wanni qooda walii qaban tokko hin jiru. Takka isii tana. Inni lammaffaa, haqiiqaan ammallee beekamuu qabu yoo maali ka jedhamu taate, akka seenaatittillee akka dhugaatittillee Israa'eliin adda dachii Filisxeemii qabatte tun barri isiin qabatte bara 1917. Eeganaa ammallee akka biyyaatitti labsattuu ka eegalte bara 1947. Biriteen deeggartee jennaan Balfour Declarationii, labsii Baalfoorii irratti eeganaa ammallee bara 1917 irratti biyyummaa argattee, 47 irratti eeganaa ammallee mirkaneeffanne jettee, 48tti nutu jira malee Filisxeemonni hin jiru jettee lafaa kaafte. Ummanni Filisxeemii mazluuma, ummanni Yahudaa zaalima. Kanaafuu warri biyya keenya keessa jiru, warri amantii isaanii hin taane, warri biyyooma walitti hin qabne, yoo atillee zaalimaa nullee faanuma san jirraa taate malee hariiroon isaa walitti qabaatanii wal deeggaran jira yoo jenne gonkumaa hin jiru. Kanaafu warri Israa'eliin deeggartan sababa dhabne nu dinqee gaafii nu ta'ee sammuu nu cinqe, yoo gaafii kanaaf deebii qabaattan nuuf kenna yookaan waan biraa maal jenna? Wanni isin shubbiftaniif waan isaa warra Rabbitti amane jibbanii fi irra duula yoo taate malee sababni tokko akka hin jirre ni beeknaa. Nuti hawaasni Muslimaa Filisxeemota gaafa deeggarru waan obboleeyyummaa amantii walitti qabnuufi takka. Inni ammallee lammaffaan waan isaan mazluuma miidhamtoota ta'aniif. Nuti zaalimalleen deeggarru, lammaffaa ammallee nama haqa obboleessa keenya ta'e tokko haga humna keenyaatiin miidhamuu isaa san irratti isaa tumsuun dirqama keenya waan ta'eef. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.